karaa foddaa TV tamsaasa OBS kan hordoftan teessanii kallattii hundaarraan ayyaana qilleetiin baganaaf geessanii. Kaan lubbuun hin jiru guyyaan isaa geenyaan obbaafatee du'e, kaan immoo jiru kanarran argine kiyyoo keessa bu'e. Galata Waaqayyoo isa saasa keenyaan kadhaanuuf dhaga'ee mootii hin shaaramne Rabbi tokkichatu guyyaarraan nu ga'e. Ergaa xiqqoon qabaa waan daqiiqaa 2 yoo baay'ate 3 tokkummaa shaakalluu dhaamsa jedhu qabdi walaloon koo gadi. Tokkummaa akkamiitiif gondaa gaafa laga buutu gaafa tabba baatu daandii isheen gadhiisiin adiidhaaf baabura taatee walii yaatu. Gondaa qaamaan xiqqoo kan humna ishee olii tokkummaatiin dhaabdu tuuta tuutaan baatii tuuta tuutaan nyaatee bishaan faa waraabdu. Leencaa fi qeerrensaa bineensa gurguddaa ciniintee utaalchistu namas ta'u hidditee fayyaa maraachitee kan of wallaalchistu. Kan biyyee bobboccee kan qaama isheen olii tuutaan deemtu baattee kan raammoo qoccoltee ariitee adamsitee qabdee waliin nyaatte. Warra garaan loo'uu jawwee fi marrataa koobiraanaa koondaa tokkummaatiin qabdee boojuu taasisuudha hojii mixiif goondaa. Qurupheef bosonuu fociif hangaracii warra qaama guddaa ajab hojii huumaa gondaa bicuu kanatu lubbuu itti muddaa. Rimmi abaaramaan muka hundeetti nyaatee jirma guddaa jigsu tooftaaf ogummaa isaan gurmu gondaa jalaa ofiisaan miliqsu. Mixii yookiin gondaan uumamni xixiqqoon qaamaan bicuu taatee tokkoomtee mo'achuuf mo'attee jiraachuuf tuutaan walii yaate. Egaa dubbiin galchaa qabaa baay'ee isaa dubbanneef fe'achuu hin dandeenyu. Yoo sakaan dadhabne maaliif tokkummaatiin amma gondaan geenyu? Hanga haaloof jibbaa walitti harannu waliif safarannu yoo loluu dadhabne yoo toluu dadhabne tokkoomnee jiraachuu mitiirraan barannu. Hanga yoomiit firaa boo'icha isa tokko gammannee kolfinaa. Hanga yoomiit qomoo madaa walii keenyaa bal'isuuf orfinaa. Qooda wal ammeessuuf qooda wal balleessuuf arbee walii qarru uumama xiqqittii gondaa yookaan mixii irraa maaf barru. Yeeyyiin sagal taatee gurmuu isheetii yaatii walii galtee qabdi mootii bineensotaa tasumaan sodaattu leencas ni adabdi. Durbii wal gargaarraan arbanii takaalti jabaa qabdee hiiti kan tokkummaa hin qabne saba wal harcaasu gadi galoon miiti. Qamaleefis yaa'ii akka humna isaaniitti jaldeessaafis kootaa gaafa waliin deeman gaafa waliin lolan eeyyee isaanuu goota. Tokkummaa uumanii waliin nyaachuun gondaa waliin kaachuun yeeyyii fakkeenyan godhannu maafirraan barannu ni caallaan bineeyyii. Eeyyee erga nama taane nama waliif haadu nama waliif yaadu tokkummaan jiraachuun tokkoomanii mo'uun formulaan barbaadu. Egaa yaa saba koo, egaa yaa lammii koo, qomee koo qomoo koo, inni bahaaf lixaa, inni kaabaaf kibbaa guddaa koo Oromoo koo. Tokkummaa qabaannaan qe'ee ormaa deemtee ormaan kabajamtaa, yoo wal harcaaste immoo qe'ee makee irratti ormaan kabalamta. Utuu hayyuun jiru utuu beekaa qabnu kan ormaafuu ga'u, waan ofii dhiisanii tokkummaa balfanii jiraachuun hin ta'u. Oromoon koo durii gaafa sirna gadaa sannuuf kalaqanii. Dimookiraasii irraa muuxannoo fudhachuu giriikiin naqanii. Lakkii Oromoon koo kajeellaas hin deemne mana ormaa dhaqee sirna gadaasaayuu dimookiraasii dursee addunyaaf kalaqe. Abbaa qaroominaa saba guddaa taanee hanga wal takaallu kaansarii tokkummaa dhukkuba tokkummaa maaliif hin awwaallu? Tokkummaa dhabuu keenyaan waan akka qaroomaan duuba namaa taanee beekumsaanis deegne maqaa namni moggaasee ormi ittiin nu waamuuf owwaachuutiif eegne. Yoo nu waaman malee beekumsaaf nagaatiin karaa gootummaatiin tasa nu nama tandabummaaf sodaatiin karaa doofummaatiin. Faffaca'uu keenya ilaalanii utuu irra keenya irra callaa facaasanii qotanii nyaatanii harkaan daaraa harree qooda nu eebbisan maqaa nuuf laatanii. Nutu karrabanee diina ol seensisee maal nu godhe ormi tokkummaa dhabeetu kan bokkisuu qabu mamarrate kormi. Ilaa
ilaa utuu inni tokko isa tokko ajajuu yoo hin cufanne ulaa mana keenya caalaa iccitii keenyatu afaan banaa bulaa. Jaalala tuttufnee qooda jibbarraamnee dhangaa ammeenyaa soorannu jaalaluma nyaannee jaalaluma dhugnee waliin haa jiraannu. Egaa yaa Oromoo egaa yaa saba koo erga ani qabu tokkummaa qabaannaan gonfoon kabaja kee suphee miti hin jabu. Humni durii suni akka nuuf deebi'u ofiin buluun keenya kaleessarraa barree tokkummaan jiraannee boruuf wal dandeenya. Haati dhaamsi kanaa maqaa koo yoo feetan naan jedhaa Qabeenyaa. Galatooma. Hamileen itti xinnaata Qabeenyaadhaaf hamilee itti dabalaa fi